بوليوان كينيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرى جرتوا بوليوان كينيا بيدنا ترجم تاني. بغنا قاتاتني بغنا جراتني بويا هذا شاني يوكامو جولة شانن بيا خيرو إيجيبت كوالين بين نشودا mana hada shane njira da abole wonke nya rabbi jalati hundi ke sani yokasi share na gotan barbada del gabarati hundi ke sani yo akasi share na gotan barbada share na gola warida watajitan hundi ke sani yo please share na gola share gola messenger nama kula ni nama di damat share gola to bi rabbi la bangal men to ko ke sagar gare mbekamu warri tiktok irratti nu dhaggeeffataa turtan dhaggeeffataa jirtan gargaarsi tiktok irraa akkuma isin beektan namni waadaa galaa hin bada kanaaf guruppii ijaarree jirra warra tiktok irraas inshaallah gara kanatti finna hundi keessan iyyuu sheer walii godha haalli ijoolleen mi'ooti godhee gadi qabe haalli ijoolleen keessa jiranu ilaala rabbii jedha namni ija qabdaa ilaalame fuulli kiyya gosa meeqa ta'eera kun agartani gubarra kan kechuudha ilaala gubaa waan na godhe ijoolleen kana keessa jiraatti amma ka ijoolleetti galagalchitanii yaada koo isinitti himaa jechuudha hundi keessan iyyuu rabbii jedhaati sheer walii godhaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ردي بيدان أكم جرت أبولي وانكينيا نجاك سني بعنا نجاتاتني أكم أبيكمو أبولي سكينيا أمان كسومس أبولي تينكينيا سيفن أمان أكم ولين بينو جولي شان أرجعتشولان تكو كلا كلا جلا ديمه جولي أفتور كتافيجرا جولي أفران كنا قد يسول أف وابو ينجر هيمبونه هيمبانه ينجرو irra deebinee waan kana isinii ibsaa turre amma immoo yoo rabbi jedhee jireenyi biyya karoos koosii jabaatee jira gara biyyaatti galuudhaafis ijoollee afur fuudhanii jara wajjin nama jaamaatii lama jaa fuudhanii galuun xiqqoosii gati jabaatee fi achuma baafnaa gara kaanaadaatti jennee ispoonsara tokko waan tokko binnee fi geggeessine jennee maallaqni nu jalaa hanqate ummata keenya ummata oromoo ummata bal'aa akkuma si argaartan daa'ima namni daa'ima qabu daa'imatti garaan jabaatu ka daa'iman qabnallee akkasitti yeroo ijoollee kana argu wallaahi baay'ee nama gaddisiisu wallaahi fuula jaraa tokko yoo isinitti agarsiise jechuudha ilaalaa adda ijoollee ilaalaa sakaanaa jechuudha ilaa ammas adda mucaasii sabiyyii sii xiqqoo ilaalaa adda sii ilaalaa akkasumallee kun olaa guggubattee jechuudha ijoolleen dhumaa jetti abbaa faadhaan katti ilaalaa kanisa kanaa immoo acaalu iyyuu ilaalaa egaan obboleewwan keenya rabbi jennee gaafa duraan gargaarree alhamdulillah jarris rabbi nu salphachiifne jarris nu salphachiifne kunoo ijoolleen as nu ga'anii jiru amma immoo yoo rabbi jedhe gaa jarris teenya ummataan gargaarsan jennu haga dandeessanii nu gargaaraa jedhanii ennani maallaqa duraanis wanni jarri balleessan hin jiru maallaqni duraanis konkolaataa tokkotti ittiin bitamee ittiin ijoollee hojjetee minibaasiin tokko ijoollee gargaaraa ture isas qulfii fuunee gurguraa jirra waan argine itti daddaballee kadhannee gara kaanaadaatti achi erguudhaaf yaalitti jirra obboleewwan keenya viidiyoo kan argitan rabbii jedhaati waa hedduu dubbachuu hin danda'an waa hedduus dubbadheera dubbatta amaan wallaahi gaa kunoo abbaanis na bira jira inni saalfateera awwaanuman jedhee gadi bee dhumnu ijoolleen makootu wajjin bakkatti dhumna malee waanan jedhee ummatatti gadi bee dubbadhu hin qabu jedha obboleewwan keenya gaa wal malee waan qabnu rabbumaa jennee birrii 1,000 Itoophiyaa 500 Itoophiyaa haa gargaarru mee guruppii liinkiin as jala jira kunoo argaa jirtu miti liinkiin komentii irratti isiniif kan qabsiisa ijoon handa gadhe immoo komentii irratti isiniif kan qabsiisa kunoo la liinkii komentii irratti isinii gadhiiseen jira akkasumas gaara gubbaatti isinii qabsiiseen jira abbaan mee waa xiqqoo dubbatu abbaarraa waa xiqqoo dhageessu ol galaa linkii gruppiitti ol galaa kara maaliif tiktook irra warri waa daagaltanis gara linkiitti ol nu seenaa kunoo piin isinii godhe isinii qabsiiseen jira tokkoffaa komentii irratti isinii qabsiiseen jira lammaffaa immoo isinuu beektu mata duree irratti
mata duree irratti isinii qabsiiseen jira kono la komentii irratti isinii qabsiiseen jira linkii tuqaati WhatsApp tol nu seenaa rabbii jedhaati waan dandeenyeen achitti gargaaru achi accountis haadhas ijoollees achirratti dubbisuu dandeessu mee aman ijoollee bira goroo ittiin haasofta ijoollee bira gortee peejidha annan godha lafa kaa'e nan godha lafa kaa'achi gori mee ijoollee kee bira goroo ittiin dubbadhu mee gubbaanu sin ajjeeseera mee abbaan immoo waan inni jedhu walumaan dhageenyu haadhallee isinii fanfida mee gaggabaabsi ijoollee kee ummata keetti hima السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم كنا جايزكو إنه أكم من له أكم سنا قرتن أنين بدان أنين نبى جلايو كل وقت أو أدرى بيفو جرا ونن نداوت جرتي ربي جدا وريلا لارت ربي جدا ما كان ربي تنسين كبيرة شير قلنا إلمان تناكم دادي يتوه بدل لما تموت يوانا ترابي Nuti waluma hai dubbannu dabale akan gargaaram illee hin beena namni nama fikiran qabne fira namni qabne agartee namni maallaa qabne namni gortii qabne iddoo aadaa akkuma reeffaatitti silaa gabbaasanii awwaalanii rawayyaadha jechaatti abdala jedhee yaada namni fuuldura namaa dhaabatee gisee mara kaameraan sira dhaabachuun hin ulfaatu wallahi ati akkanatti jettee hiriyaa dandee fuuldura dhaabattee ati birii takkaa lama na gargaara jechuun du'a ammootu nama si gargaabsanitti silaa birii takka lama sun guddaami jedhee nama kenna immoo rabbitti waliin jallisi an akkanatti as keessatti na ilaalanii waggaa takka waggaa lamaaf deemne ilmaan tunne kadhadhate waggaa lama guutuu wanni akkana wallaalluuf hin jiru jechuudha oo akees jira yoo an biraa du'e irra ilmaan tana abbaa itti daatan bulu beekamaadha kun ajaan mulliitiin mootanii wallaahi namni irra rifanneef gaafa an bira hin jirre rifataa yoo ani osoo waan irra waa balleessee ani ilmaan tana waa godhee yookaan immoo yoo osoo an ajalli rabbii dhagee akka isin bira dhaabattanii hin beeku garuu an osoo lubbuun irra jiru yoo bira dhaabattanii na birallee dhaabattanii isaan birallee dhaabattanii nu martuu waliin bareedna ilmoollee abbaan bareeddi ilmoon haadhaan bareeddi jettanii yaaddanii akkasitti silaa nuti jabeessitanii abilee hawwii kennu ture hundaafuu rabbuma jira jechuu barbaada galatoomaa ulfaadha akka namaatitti garuu miidhamee jira wallaahi miidhamee jira miidhama kiyya kana ammoo yoo rabbiin malee namoonni argaa jiru ka sheekaallee ka maalillee habiibi namni baay'een hin beeku bas hundaafuu rabbiitu jira ulfaadhaa kana keessa jira haala akkana keessa jira jechuu barbaadeeti namni rabbiin laaffiseef namni agartee dhalee beeku namni dhaluuf taa'u namni haadharraa bahee qabu ilma namaatitti garaa jabaatee yaadu hundaafuu galatooma yalla taa'e egaa obboleewwan keenya sheer godhaa rabbii jedhaati hundi keessan iyyuu sheer of jalatti godhaa nuti sheer of jalatti godhaa haadhamma waameen dhufa haati rakkoo si'a himattu rabbii jedhaa sheer godhaa siniin jedheera silas dagatameera sirriitti qabi ijoolletti siif asin dubbadha boo maali boo ummanni tiktookii waa galee nama harkaan miliqaa inni kun peejii kunoo jarana liinkiin kophimee waatsaappii alaali guruppii seenaa jira namni haadha shanee weelkaan baga nagaan dhuftee obboleettii keenya haadha keenya gootitti wallaahi dhaadin ilmaaniif jecha dhumtee cobdee kunoo argitanii weelkaam obboleewwan keenya namni haadha kana laalaa jirtanu hundi keessan iyyuu rabbii jettanii akkasiin sheer gootan nama 15 messengeraan sheer gootan malee biran darbinaa akkasumas kotta deebi'a liinkii as jala jiru liinkii mata dureerra jiru tuqaatii garee waatsaappii tolnu seenaa ishii akkuma durii keenyatti gargaarree biyya kana keessaa baafnu meemee siifan assalaamu alaikum akkam jirta sagaleen nagaamtee ameen tokko laali WhatsApp namni galagala okay aye sifu sagale na gamati lalmi objela gali dal aye dubbadu gasifan akam jirta baga hadda geessi hadda duute mo to jade man no mo si yaadau alhamdulillah rabbi si gargare haddan si gaatera jolle ke to jinini jolle ki gale se cuuci turte alhamdulillah magono
olii gadi fiffiigoo eegalteerti maashaallah meesiifu haadha ijoollee shaniitii hundi keenya iyyuu hin beekne akkatti ijoollee shan argattee tokkos jalaa kiramee afurii olii rakkataartu mee ummata oromootiin waan jettu himadhu inni kun peejiidha waan ta'eef hundi namaas yeroo dhufee arge akka inni sheer godhu amaanaa maqaa rabbiitiin bira kaa'een jira hundi keessan iyyuu amaanaa rabbiitiin sheer godha akkasumas immoo liinkii guruppii mata dureerra jiruu fi jalatti hidhamee jiru tuqaatii ol seenaa ayyee dubbadhu. نعم والله وانا اسوي لك ابو كنت كنا مالي قربان قربان يا ويا إنه هي كنا فندرنا ما سوري بيأكس كلاو تفسي منندو ما تقولين بوان ويا dan ada nama Facebook kabe TikTok kabe media gara-gara lagi yogu surah jolle tiyatik surah kiya kama kiya kana yogu ofilalo ana kama kiya kana metina me kama butulu ofilalo sagale ofi dhaggeeffachuu hedduutu akka namatti ulfaata beektaa sittiin tolu yeroo sagalee kee dhaggeeffatu na in ulfaata obboleewwan keenya sobdaniin boo'inaa sheer godhaa mesenjaraa sheer godhaa ayyee dubbadhu. Faati amma ijoolleen kiyya waggaa takka ji'a sagaliif deemu waggaa lamaaf deemanii amma gaafa waggaa sadii waggaa afurii isaan viidiyoo kanan laalanii an hamileedhuma isaaniitiif amma maaliifaniin haasa'e jedheetan niin gaabbaa jira walumaa galattu haasa'eetiin onni naan haasa'e sun yoo galma naa ga'e rakkoo qabu haatillee abbaan illee ilma ofiitii macabbii cabuun nurraan haaraan baane aarsaa ilma ofiitii kaffalaman himan kaffalaa duuban deebi'u garuu piliis warri nu daawwachaa jirtan ilmi namaa tokko gaafa lubbuudhaan jiru yoo isin fuuldura ba'ee isin kadhate hin qaqqabdanii garuu ammoo gaafa ilmi namaa lubbuudhaan hin jirre ani yoo ka'e waa ta'e akkitti ilmaan kiyya kun hima baati haati ilmoo waliin guddattu jedhee namni hima baasan garuu yoo abbaan illee waa ta'e namni hima baasan namni kennaa dhugaa na gargaara na cinaa dhaabbatan nan gargaara jechuu kiyyaame haa ta'u malee gargaarsi isaan na gargaaranii waan ani ittiin jiraadhu malee waan ani biyya kanaa ittiin bahuun dalagadhee nama biraan qabu baankii keessaa hin qabu ilmi namaa haga na gargaaru qabu na gargaaree jira haa ta'u malee humna kiyyaa ol waan ta'eef ilmi namaa yoo rakkate yeroo dhibbayyuu fuuldura namaa hin ta'a daa'ima tokko yoo ta'e hin dalagadhaan yoo fayyaa hin qabaanne illee garuu daa'ima afur eessa kaayeetiif dalagadhaan nama humna qabu miti ani boo'ee ijjuu na dhukkube beekte imimmaan ittiin boo'u qabu ija ittiin imimmaan buusu qabu iji kiyya amma akka barbaree na guba wanni ana na dhiphisu dhukkuba kiyya bichaa osoo hin taane yaada ilmaan kiyyaati beekte namni dawaa argatee hin fayya garuu ani ammootu fayyuutti hin jiru dawaa yoo argadhellee fayyaa hin jiru wanni naan fayyu gaafa ilmoon kiyya haara galfatte rahaa itti argatte biyya baqaa keessa jira biyya arabaa keessa haadha koo abbaa koo bira hin jiru silaa jiru tahammaatu malee silaa nuti nama miidiyaa kanarra taa'ee boo'ullee hin turre wallaa hedduu takka dagaddisiisa niin saalfadhallee beeyte ilmi namaa akkuma namni isa jaalatu jiru namni isa jibbullee hin jira sigaleemi namni na jibbu sune ana namni na jibbu ilmaan kiyya kanallee hin jibbu boo'icha kiyya kanaafi ilmaan kiyya akkanatti jirtu yeroo argu nama meeqatu na gammada piliis oromoon addunyaarraa argamtan hundi keessanuu ka haadha kee jaalattu ka ilmoo kee jaalattu hundi keessanuu biyya kana keessa na baasuudhaaf oromoo biliyeena meeqa osoo hin taane namni 100 gahaa saniifuu hundi keessanuu akka biyya kana keessaa nu baastan yaala kabajaaf jaalalaan isin gaafadhaa waan ilmootu mataa kiyya ganna qabee fuuldura keessan na kaa'ee na kadhachiisee na boochisee huqqina kiyya kanaan malee silaa ani qaama kiyya kanaan fuuldura keessan nama taa'u miti namni na beekullee mana beekaa duraadhaan nama akkamii akka ta'e garuu ammoo wanti hundi waan harka rabbiitti dhufuuf yoomaa wanni godhamu jiru rabbitti wanti hundinuu nutti ulfaataadha malee rabbitti ulfaataa waan hin taaneef anillee nin fayyaa rakkoo kana keessaa illee nin bahaa ani gaafa rabbi jedhe nin fayyaa ilmaan kiyya kana waliin biyya kana keessaa na baasaa yoo dhugaadhaan jaalatamu ta'e dhugaa kanallee nu gargaartanii har'a ammootu wanni isin gaafadhu akka isin biyya kana keessaa na baastan kabajaaf jaalalaan isin gaafadha naa galata
ulfaadhaa isiniin jedha. Ayyee. Ashee abin. Egaa uummata keenya wallaahi isa ijoolleen amma as keessa kunoo gubattee bohaarti wallaahi gara nama yaatti ijoolleen haalli ijoolleen keessa jirtu wallaahi rakkisaadha. Ana gubattu wallaahi ijoolleen gubaa keessa jiru kunoo gaanis achitti argamee isinii waraabeen jira. Qaamaan achitti argame rabbi jennee waan dandeenyuun hagargaaru gubaan nu fixaara ijoollee. Galatooma ulfaadha guruppii keessatti waliinnaa guruppii keessatti waliin haasofna gareen gargaarsaa mata duree irra jira sa'aatii barbaadan kottaa achitti nu dubbisa abbaan manaallee jaarsi haati manaanillee anillee achi keessa jira waldargaan keenya guruppii keessatti liinkii mata duree irra mata duree qaxuqaati liinkii tuqaa seenaan siniin jedha galatooma ulfaadha.